Godaannisa Dhaabaa Wayyeessatiin kutaa tokkoffaa. Abdiisaa Soolan maqaa kooti kanan ittiin waamamu. Maqaa kana abbaa kootu naaf baase. Inni dhihee ni bari'a, inni dukkanaa'es ni ifa jedheetu. Hongeen bonaas ni darba arfaasan rooban dhufa. Margis deebi'ee lalisa, aduun birraas ni baati, adaanis ni daraarti jedheetu. Ibsaan abdii koo hin naamu, ibsaan abdii koosii. Gaaf tokko nama taatee iddoo koo magarsita jedheetu Abdiisaa naan jedhe. Akka aadaatti, akka aadaa jilaatti hin qalle. Nama hin waamne, hin weeddisne, hin kabajne. Garaa isaatti weeddisee, garaa isaatti kabajee, garaa isaatti guduunfee naaf moggaase. Barataan ture, barataa yuunivarsiitii, amma garuu hojjetaadha, hojjetaa mootummaa. Fuula koo ilaaluun baay'isa. Ganama innaan hirribaa dammaqu, deemin daawwitii ededa kutaa jireenyaa kootti rarraafadhe fuuldura dhaabbadha. Maaliif jechuun keessan hin oolu. Gaaf tokko waa barreessuun yaada. Barreessaa ta'uuf hawwiin qaba. Barreessus ta'ee dubbisuu ofirraa jalqabu jedhu warri falaasan. Namni ofumaayyuu kitaaba guddaadha eegan jechuu jalqabee bubbuleera. Kitaaba guddaa ta'uu kootu natti dhaga'ama. Kanaafan meeqa gara daawwitiitti deddeebi'e of dubbisuu yaaluuf. Barreessuun akka si'a lama jiraachuuti. Barreessan waan tokko si'a lama arga. Takkaa jireenya isaa qabatamaa keessatti, lammata immoo daawwitii yeroo mara fuuldura isaan yookiin dudduuba isaan isa eegu keessatti. Barreessituu Ameerikaa Kaatiriin Diriinker Bowantu akkana jedhe. Jechoonni ishee kun yeroo cufu gurratti na hasaasu. Garuu yeroon daawwitii san dura dhaabbataa turu nan sodaadha. Fuula kootu natti jijjiirama. Waan na rifaasus tokkon arga. Waan akka bineensaa ilkaan natti yaasu. Waa'ee kiyyoowwan qayyabadha jedhu marga jalaa boora'a. Sammuutu na jeeqama. Dafeen daawwiticha irraa baqadha. Ammoo irraa fagaadhee hin turu. Baqadheen itti deebi'een irraa baqadha. Akka nama dubartii jaalatee qalbiin isaa rarra'ee fi onnee guutuu ittiin fuuldura ishee dhaabbatu dhabee na taasisa. Namni akka kitaaba natti fakkaatu isinitti himee mitii? Kitaaba guddaa ta'e natti mul'ata. Mana dubbisaa deemnee waa dubbisuu barbaannee yeroo ijawwan keenya kitaaba tokko irra buusnu dura maal ilaalla? Qola isaa alaa fi mata duree isaa mitii? Booda immoo keessa isaa bannee bal'eewwan isaa tokko tokkoon garagalchinee qaraana. Kana innaan haala namaa wajjin wal bira qabee ilaalu maqaa fi bifti namaa alaan mul'atu qola kitaaba fi mata duree isaa natti fakkaata. Maalummaa keessa namaa yaada qalbii isaa jiruu jireenyi isaa yeroodhaa yerootti mul'ataa deemu immoo akka fuula kitaabichaa tokko tokkoon garagalchinee dubbifnutti natti dhaga'ama. Mata dureen kitaabaa kan qola isaa irratti barreeffame qabiyyee keessa isaa wajjin wal fakkaachus wal fakkaachuu dhabuus ni mala jedheen yaada. Kan namaas akkasuma bifti isaa irra keessas ta'ee maqaan isaa maalummaa keessoo isaa yaada qalbii isaa ifaa fi dukkana onnee isaa wajjin wal fakkaachus wal fakkaachuu dhabuus ni mala. Waan fedhiifuu kitaaba bananii dubbisuu dura mata duree isaa ilaaluun hin hafu. Inumaa amalli dhala namaa kan baay'ee baratame qolaa fi maqaa kitaabaa ilaalee utuu waan keessa isaa jiru hin dubbisin qabiyyee isaa tilmaamuu miti. Namas maalummaa keessa isaa ilaaluu fi hubachuu dura maqaa fi bifa isaatiin tilmaamutti jarjara qalbiin keenya. Kanaafan waan mara dura waa'ee bifa koo himuu fedhe. Maal fakkaata laata? Bareedaa moo fokkisaadha? Diimaa moo gurraacha? Dheeraa moo gabaabadha? Qal'aa moo furdaadha? Jettanii waa'ee koo baruuf akka qalbiin isin rarra'e natti dhaga'ama. Ani immoo afachaan jedha. Suuta. Ani yoo barmeeqa daawwitii dura dhaabbattee akkan sirriitti of beekuu dadhabe isinitti himee mitii? Yeroo tokko immoo manumaa daawwitiin shakka. Fakkiin daawwitiin natti mul'isu sun fakkii koo dhugaa ta'uu isaa akkamittan mirkaneeffadha? Anuma nam tokkicha
Kana Daawitiin tokko bareechee Daawitiin kaan immoo fokkisiisee natti mul'isa miti. Innumti ani arge immoo bineensummaatti jijjiiramee na doorsisa miti. Ani inni dhugaan isa kami? Daawitiin inni dhugaan hoo isa kami? Kanaafan mee afachaa jedhe. Fuula gara addaatti bal'atee gad dhiphataa dhufu natti agarsiisa Daawitiin. Fuula koo ta'uu isaati akka Daawitiin natti mul'isitti. Baay'een isaa rifeensa areedatiin uffisameeyyuu gogaan fuula kiyyaa magaala akka alaalunaa